namni lafasaa tasaamamu jirtu irraan dubbanne mooraalii itti jimaan haraami jechuun qabu jechuudha. Okay. Arra arsii keessatti nama meeqaa dhume gabbaatanii dubbattanii nama meeqaa guyyaan Oromoo irraa dhume gabbaatanii dubbattanii tanaaf duulli jimaarra baname kun duuluma ekonomii naannawaa tokko ummata naannawaa tokko beeloosu haa balleessuutiin jira. Akaakoon kiyya nama 34 dhalche lubbu 34 jechuudha eessummaan kiyya jechuudha. Sheekha tokkootu hormaata nama dhorkaa je akaakoon kiyya kun nama 34 dhalche kana China moo Japan irraa fide oduma jimaa qamuuti. So gariin keessan hedduu keessa baatanii qabeenya soorsii naannaa walii tuffachuun gaariidha miti. Okay. Soorsii naannaa wagarii tuffachuun gaarii miti. Garii jibba qaburraa ka'ee ja'a. Garii ammoo akkamuma maddi galii kun achi seenaarraa ka'ee ja'a. Garii meebii kansarni qabaatee ja'a. Ka kansarni qabu sanilleen akkatti dhiyeeffatu qabaachuudha qaba. Addunyaa tanarratti wanni nama macheessu tokko lamaa miti. Nyaanni nu yoo daangaa ol firra dabarsite dhorkaadha. Nyaannummaan nyaannu hanga nyaachuu qabdu ol yoo nyaatte dhorkaadha. Qiyaasa nyaadhu jettan. Nyaadhamaa ajira jechuudha. Kanaa ol keessa dabruun barbaadu garuu sheekootiin teenya lafoota Oromoo haguuramaa jiru warra Soomaalii jala galuu jirurraa dubbadhaa malee dubbiin jimaa afaan amma ishuu taatee dubbachuun xiqqoo madaallee keessa isin galchaa kakara kaanii laftii karaa bahaatiin akkuma saamamtee jirti itti fufee jira jechuudha baha Oromiyaati irratti saamiinsi lafaa amma maal wali qabsiifnee ilaalla seetan saamiinsa naannawa lafaa amma baha Oromiyaa deemu jiru haga qumbiitii miti hajaan amma haga qumbii haga gaara mul'ataatillee sagantaa baafatanii itti deemu jiranii jechuudha. Kun amma pikchara zeelaa wajji deemu kanarratti hedduu nama agarsiisaa jechuudha. Sababni isaa ummanni waan kana godhu jiran kallattumaan dirree dhawaa keessa ta'anii godhu jiranii jechuudha bakka biraatirraa godhutti hin jiran. Dirreen dhawaatuun eenyuuni bulti eenyu jala bulti eessa jirti. Jabuutii jala bulti moo warra amma biyya tana bulchu jala bulti. Yoo warra biyya tana bulchu jala bulte akkami biyya takka keessaa ugaasa jii yookaan maal jii biyya biraatirratti lola labsa. Tokko lola kana waan hin je'eefiin qaba. Yoo biyya biraa jala bulteef Jabuutii Ismaa'ilu Margeellee jala bulu jiraatte isa jala bulu jirtii Oromoo kan namtee isin humaarraan qabdanii nuun jaa. Sababni kana joof koondominiyemoota dirree dhawaa hedduu hiyyeeyyosotaa fi harka qallootaaf jaaraa ja'an akka jirutti warra Jabuutiitiif gurgurtanii jechuudha kaabneenii fi kaadireen dirree dhawaa. Warra Jabuutiitiif gurgurtan. Naannawa dirree xayyaaraa ka ummanni keenya ona jaarsoo gaafa abdi ileen buqqaase karaa cinaasaan karaa jijjigaatii dhufan bakka ummanni san qubataa jiran akkamitti as qubattan jettanii tiraaktaraan manneen isaan jaarratan diidanii kaabneenii fi kaadireen hirattee jechuudha. Hireen ummata Oromoo akka amma deemu jiru kanatti maal ta'uu qabdi dirree dhawaa keessatti akkamii jiraachuu deema Oromoon. Lafasaa dhaalootaan itti uumame ona jaarsoo ona ballaasan diida waaleet ka keessa deemtuun finne. Dirree baaduuta keessa deemtuun finne. Dila amma jarri kun kileem godhan. Kanarraa bakka qubatan dhabanii diinaa fi mootummaa kanaan buqqa'anii magaalaa dhufanii magaalaa keessa soggaa jiraachuu dadhaban hegereen ummata Oromoo maal ta'uu qabdi? Maal taati? Ummanni kun fuulduraaf akkamii jiraata? Dirree dhawaa sagantaa warra Soomaalii naannawaa Afar jiraachaa turte warra Isaa naannawaa addeettiitiif hindooftuutti warri achi ari'aman san cufti akka jiru dirree dhawaa dhufanii jechuudha. Sababni ichi fidaniif Oromoo maayinooritii godhanii isaan maajooritii tahanii riferendamaaf jechaa jiru miti. Akkuma gartee kitaaba dheengadda fidanii
dhagaa bu'uuraa kitaaba rabbii wajjooliin nama buusu ka abaarsa qabu tokko fidanii achi dhaabbatanitti oduma isin ciiftanii ka'anii ganama halkan isin dhufanii ganama referendamaaf kaa'ee isiniin jaan. Ummanni isinirratti hojjechaa jira. Isin ammoo warri biyya bulchineetta warri maal jettan Oromoo cabsuu irratti hojjechaa jirtanii jechuudha. Okay? Maali sagantaan jirtu sagantaan amma mootummaan naannoo Jabuutiitii fi Mustafeen Harargeerra godhu jiran kutaa bahaarratti godhu jiran hin irraanfatina shanan Soomaanii tajaan taakaakoon isaanii dhiisee deemeef san Ziyaad Barreen jarri sagantaa san ammallee itti fufaa jiranii jechuudha. Maaliif zeelaa amma naannoo Soomaalii kana wanni guddoon tokko ka gaafataniif zeelaa tana fudhatanii Jabuutii fi Hawaashii gad Ogaadeen waliin banatanii Soomaalii takka guddoo godhuudha. Nuti humna gaafa Afrikaa taanaa gaafa jedhanii dhaadatanii agarra. Hawaashii gad lafa Soomaaliiti amma gaa xiqqoo ol bahanii Hawaashirraa karaa Adaamaa kan ol bahanii dhiyootan waan biraatis numa jajja'an. So jarri kun ilaa haga ala kanatti namoota warroota alaa maappii sobaa garsiisanii biittituun bara kanaa keenya turte maal jedhanii sadarkaa isaaniif deemu jiranni agartanii jechuudha. So lolli guddaan amma isaanii fi Gadabursi jidduu dhufe Gadabursi akkuma Oromoo lafarraa fudhatanii lafamma jaalannu jibbinu bakkini shanan Baalee kun harka isaanii jala jira. Tokko inumaa magaalaan takka magaalaa deeman beekamte jedhan Baalee keessatti. Magaalaa mukni isii cufti deemi irraa roobuu jedhan. Magaalota akkanaa fudhatanii ammallee abdiin isaanii kana caala deemnee fudhannee akkuma Oromoo irraa la fudhanne kanatti warra Gadabursii kanaas lafarraa fudhannee Gadabursuma kanaa isoomsina kajo. Maaliifin kana jee naannawa ona jaarsoo kana keessatti gosa isaanii haga abbaa kudhan maali barreessanii Oromoo irra hiran jechuudha. Ummanni kun jiraachuudha qabaa miti yoo ati gosa tana lakkaawwattee an Soomaaliidhaan jenne lafateetirraa buqqaata yookaas ajjeefnaa jedhaniin. Namni jiraachuu je'e godhaa jechuudha. Okay? So kanaatu deemu jiru lafa Oromootii fi Oromoo waliin fudhatanii Oromoo Soomaaleessanii lafa Oromiyaa Soomaaliyaa godhuu jechuudha. Kun ammoo kadeemuun pirezidaantii naannawaa kililii shanii kan milishiyaa leenjisu jiru Oromoo irratti Mustafa Agjar jechuudha. Ifi Usmaa'il Margeelleeti jechuudha. Amma gaa namni magaalaa Shinniilee taa'ee biyya ollaa sovereignty mataasii qabdu. Lafa Gadabursii Booramaa irratti yookaan Zeelaa irratti lola labsu kun onneen tun eessaa dhufte. Onneen itti biyya ollaa irra lola labsan. Because handhura teenya magaalaa Dirree Dhawaa keessa teenye kana godhu jirraa jedhan. Oromoon garuu arreeyo ka'ee Dirree Dhawaa keessatti Dirreen Dhawaa ta Oromooti jee yookaan fannifama yookaan mataa keessa dhawamee ajjeefamaa jechuudha. Dhugaan jiruu kana agarreessi jechuudha. Sababni isaa bulchitoonni Dirree Dhawaa yookaan godhuu dandeessan. Eenyu kataan maal akka taanii jechuudha. Fayyabaree xaalaa araddaa tokko maallaqa laastikaan itti fidan lafani farramaaf kondominiyeemini farramaaf ifiifis Dirree Dhawaatti hektaara hanga fedhe fudhata maatiinsaa as fidate ollaaqi jira ilmaansaa achitti raawwataa hin jiru jaartiinsaa achitti raawwataa hin jirtu jechuudha. Kana keessatti kasafar godhu eenyu ilmaan Oromooti. Hegeree Oromooti. Hegeree dhalootaati. Biiti dhaalmaya. An amma gaafa namni addunyaa tanarra turu hin jiru ilmi namaa ni deema. Gaafa dhukkubsattu yookaan tarabbiisin dhuftu wasiyyaa itti waan himattuutu qabdaa jechuudha wasiyyaa. Wasiyyaan ani himadhu maali? Waaniin qabu kana ilmaan kiyya afuraniif walqixannaa addaa fuudhaayii jeetiin himadha jechuudha. Lafti tunis abbaan kee lafa tana wanni irra jiraateef gaafa tarabbii dhufti si dhaalchisaa jechuudha dhaalmee. Okay. An intala baadiyyaati. Akaakileen kiyya lafa ilmaan isaaniitii kannaati as dhufanii jechuudha. Lafa jechuun agartuu ija fi jechuudha. Arra silaa gaafa ona jaarsootirraa dilli Oromoo miliyoon 2 oli sharagamu san
ona jaarsoo keessa akkasi buqqa'u dhaabbanneefi arra silaa sadarkaa kanarra hin jirru kara deemaan cufti nu tuffatee ummata keenya akka fedhen godhuu jechuudha. Kagaraa nama nyaatu ummanni ona jaarsootirraa buqqee san ummanni ona jaarsootirraa buqqee gaafa achi buqqa'anii naannawa jiddu galaa dhufan hadaamatti illee manni irra diigame jechuudha. Karaa laga xaafootti deessa fardallaat ummanni baha biiftuudha ummata kanaan madaalamu miti jechuudha. Namni tokko sabni tokko gaafa rakkoon adda addaa irra geessa bakka adda addaa ni baqata. Bara Minilik keessa Oromoonni Tuulamaa baay'inaan dhufan Harargee garuu akka biyya isaanii lafa qonnaa kennameefi maal ta'e akka isaan itti jiraatan dhalattoota naannawaa saniitti oliyyuu jiraatan malee sanii gaditti hin jiraanne jechuudha. Ummata duwida bal'aa qabu jechuudha. Ummata ifi agabeessi nyaachisu. Ummata ifi dheebooteessi obaasu. Ummata lafa isaa qotatu walqixatti si addaa fuudhuutu arra naannawaa san dhaqee bakka gachiisu dhabee jechuudha. Haga faannoon dhuftee ibiddaan affeeltu takka jechuudha. Kun cufti seenaadha. Ammoo waggaa garii warri Amaaraa kun Amaara miliyoon 10 Oromiyaa Harargee keessa jira jedhan miliyoon 10. Amaarri miliyoon 3 ta'u Harargee keessa jiru. Akka jirutti majority of them dhalattoota Tuulamaati. Naannawa Oromiyaa yoo dhuftu, naannawa Kombolchaa, naannawa Dadar, naannawa Gaara Mul'ataa, naannawa Calanqoo dhayte. Ijoollee Tuulamaati. Gatii amantii Ortodoksii san qaban qofaaf Amaarri kiyya jee kileem godhataa jechuudha. Garuu wanni Oromoonni bahaa ta'u jiru kun tokko keessan isin dhagahamuu qaba. Tokko keessan. Garaa nama nyaata. Alagaarraa galata argate khasaarraa illee galata argate. Alagaan itti dhimma bee itti faayidaa dhumarratti ajjeese yookaan fannisa. Keenya har'aa kunoo itti faayidaa hidha yookaan lafarraa buqqaasaa jechuudha. Wanni dirree dhawaa keessa deemu jiru Oromoon akka lammii lammaffaa yookaan biyya baqaa dheeteeti dirree dhawaa keessatti gitti jiraachuu jirtu. Ninki jibee Khadir Johar. Ninki jibee isin gaanamni hoggaa dhugaa isinii himu dhayxanii maatii namaa qabdanii tiitanii kunoo nama keessanii biyya faranjiiti kana jaa amma itti dhawi dhiifama gaafadhu jiin jettan amma godhaa jirtanii miti. Namni isin qeequ isin sirraa waa isiniin jechuuf garuu akka sirrooytan keessan jirtan maaliif korraapshina mataan itti gasseentanii waan jirtaniif dhiini Oromoo bishaan lagayaa waan isiniif fakkaatuuf karaa ittiif boodarraa deebitanii qabdanii jechuudha. Haadha Oromoo manarra diidaniiti dammallaashiif kannitanii jechuudha lafa. Haadha Oromoo lafarra diidaniiti itti aanaa keetiif kannitanii jechuudha. Haadha Oromoo manarra diidaniiti Aadan Faarahi lafa san kannitan hektaara meeqa. Haadha Oromoo manarra diidaniiti hoomlasa Kanadaarraa galeef lafa hiyyeessaa kannitanii jechuudha. Shame on you guys. Ummanni nu bulchaaf isin filate malee lafa nurra gurguraati ala nu bulchaa je'eetii miti. Amma isin hogganeef hin jettanii ulaagaa hogganummaa guutu. It's very sorry. Nama dhagama. Oromoon gatii itti TPLF irraa kaasuuf dhiiga gannaqee lafee caccabsee fi wanni arra Oromoon ta'u jiru waan quba if nama nyaachisu. Jarjaraan waraabeessaa sa'a gaafa qabeetti Oromoon. Waa hedduu enne garaan nama bada. Waa hedduu enne garaan nama bada. Ankaniin jiru dhumarratti warri mootummaa kanaaf xabaqaa baatanii ganamaa galgala dubbattan boru maatii keessanirra ga'a. Boru
وان بالشان إنجا دولة خيسته ماتي خيسان الردفاء يجودا واني أرسي خيسة قويا أرخان te mati khaysan irra dhufa jechuudha. Dhuma khaysan akka taayyetti ama torba fi ama 8 sentanii jechuudha.